sagaleedhaan diigu har'a maal taatanii dhabdanii hubannoo gooftaan maal silmiinaan qopheessituuf fannoo maaliif daa'immaniin afaan isaan qabdu hundumtuu kan saati tasa maaf dadhabdu yoo sin loltan illee daa'imman dhorkuuni dhakaan bitaaniyaa faarse gammachuuni maaltu isan beekne kan cabaa fayyisu jireenya dha inni kan nuun jiraachisu tokkummaadhaan taanee gamtaadhaan faarfanna waaqayyo arjaa kana ni galateeffanna mee warri gammanne yaa ayyaanessinu hoosaa'inaa jennee gammannee faarsinu ishee tuffatamtuu bukurii irra taa'ee afaan daa'immaniin galanni qophaa'ee warri ba'aa baatee akka harree guddoo godoo isaanii seenuun irraa kaaste mudoo warra ba'aan baannees akka ishee xiqqeetti hundumaa kan eegdu waamtee mana keetti kan hidhamnee turre bartoota ergitee hidhaa cubbuu keenyaa nurraa baqaqsitee nuuf kootu